Anaa dhufuu baga nagahaan gara maatii keenyaa chaanaalii dhuftanii warri maatii keenya hin taane like follow subscribe gochuudhaan maatii keenya ta'a. Warri asiin dura maatii keenya taatan baay'ee galatoomaa isiniin jechaa Adha viidiyoo haarawa qabadhee isinii dhiyaadhee jira. Viidiyoon kun nyaata aadaa asiin dura isinitti agarsiise keessaa isa tokko cumboo yookaan curursaa jedhama. Nyaata lixa Oromiyaa irratti beekamu. Nyaanni kun nyaata mi'aa, nyaata yeroo namni wal lole qophaa'ee ittiin araarsanii ittiin eebbisanii, nyaata misirroof misirrittii gaafa heerumsiisaniif gaafa fuudhanillee ittiin eebbisanii, Nyaata bareedaadha kanaaf jecha adha isa hojjadhee isinitti agarsiisa jedheetiin qophaa'ee dhufee jira. Amma garuma wantoota hojiif nu barbaachisanii deemna na hordofaa na faana tura. Amma garuma wantoota bukeessuuf nu barbaachisanii isinitti agarsiisutti deemna. Daakuu xeefii diimaa, meeshaa itti bukeeffannu, irshoo, bishaan, mi'eessituu garagaraa. Kunoo hin mul'ata. Akka viidiyoo keessa hin seennillee jira. Isa yeroo bukeessinu ni argitanii yeroo itti buufnu akka qullubbii daakkamee hin jira. Kororimaan hin jira. Sooqiddi hin jira. Kanneen itti buufannee sukkuumna jechuudha. Kunoo akkuma ilaalaa turtanii mi'eessituu hundaayyuu itti buufneerraa dhuma irratti amma xumuraarra geennee jirra. Sirreessinee kaanee qadaannee guyyaa tokko booda walitti deebina. Guyyaa tokko booda walitti deebinee jirra. Eelee keenya ho'ifannee kaanee garuma buusutti deemna. Yeroo buufnu bukoon kiyyaa waan qadhatee jiruu fi irra deddeebisee buusa jechuudha. Cororsaa haalli isaa bukoon furdaa isaa ta'uu qaba. Yoo furdate bareeda. Harkaanis eelee irra dibamuu danda'a. Ana immoo akka buddeenaatti buusee garuu irra deddeebi'a akka furdaa naa ta'u. Maaliif yoo jettanii yeroo murru akka daabbootitti quqqurxaa muruu qabna. Yoo san baay'ee mi'aaya. Amma yeroo baafnu argitan fakkeenyaaf hin bareeda. Guyyaa tokko waan buleef ijalleen qaba. Hin laaltan jechuu yeroo baafnu baay'ee bareedaa isaa diimaa bareedaa isaa ta'e baha. Nu hordofaa. Cumboon keenya bahee jira. Kunoo kana fakkaata. Ijji isaallee baay'ee bareeda. Waan kaleessa galgala bukeessinee fi ganama yoo hojjetamu akkanatti bareeda. Ija illee ni qaba. Ija kana keessa galchina jechoo. Amma ammoo mi'eessitoota shalalaa fi aanna itittuu waliin mannee mi'eessina. Innis aanna itittuun kunoo akkanatti qophaa'ee jira. Shalalaan ammoo akkanatti qophaa'ee jira. Kunoo kana fakkaata. Mixmixxaallee ni jira. Sooqiddillee ni jira. Qocqocaan ni jira. Baay'ee mi'aa mi'eessituu baay'een kan hojjetame. Qullubbiin daakkamee ni jira. Kororimaan ni jira jechuudha. Amma immoo garuma mi'eessutti deemna na hordofaa. Mixmixxaa guddaa hin barbaachisuyyuu an xiqqoo dhadhamni keessuma haa galuufi dura kunoo itittuu kanatti buufna. Akka shallaa keenya nu laaffisuuf itittuu kan nu barbaachise shallaan xiqqoon gogaa buddeena irratti namaa afuuf hin mijatu. Amma kunoo shalalaa keenyatti buusaa jirra itittutti jechuu. Nu haa qadhisuuf. Wanti akkana fayyadamaaruuf akka nu qadhisuuf jechoo. Achiin booda kunoo korormaatti buusaa. Qullubbii daakkamitti buusaa. Qocqocaa itti buusaa. Baay'ee mi'aa qocqocaa itti baay'isaanii isinis godhaa laalaa. Sooqidda itti buusaa. Mixmixxaa dhadhamumaa fi hin barbaachisu dhiisuu hin dandeettanii. Achi booda waliin geenna jechuun mi'eessina jechuudha. Sirriitti akka wal ga'utti kanneen waliin mannaa. Dhadhaa guddaa hin buufnu, asirratti waan buufnuuf asitti xiqqooma buufanna dhadhaa akka argitan kana. Guddaan nu barbaachisu. Amma qopheessinee jirra, gara dibuutti deemna. Kunoo akkanatti buufama buddeen irratti. Kanatti buufamee dibama jechuun. Yoo dhumatu kana fakkaata. Kun akkuma argitan baay'ee bareedaa. Dhadhaa keenya barbareen baay'essinuu, barbaree xiqqoomatti goone. Dhadhaan keenya akkuma argitan kana jira, baay'ee bareedaa. Nyaanni akkana qophaa'a. Yeroo murru isinitti agarsiisna jecha'oo na hordofa. Kunoo muraa jirraa, argaa jirtanii, nyaata bareedaa kana fakkaatu. Isinis mana mana keessan taa'aatii hojjetadhaa. Dhugaa baay'ee mi'aa, baay'ee jaalattanii. Torbaan nyaata aadaa gara biraa qabadhee haga isinii dhiyaadhuuf torbaan gaarii isiniin jecha, waan na wajjin turtaniif baay'ee galatoomaa, isin jaaladhaa. Haga torbaanitti torbaan gaarii. Like, follow, subscribe, share gochuun dagatinaa. Nagayatti.